warri waayibbar jaalatamtoota mata kabajaa ummata ulfaata baay'ee sin jaalanna adda addummaa qabaa jedha warri garri warri bahaa kun ilmi namaa maaliin wal caala jennaan imaanaa wal caalaa jedha warri kaapitaalistii kun immoo qabeenyaa wal caalaa jira warri Afrikaa I think qaamaa wal caala jechuun oolu akkasumatti leenjisaan barnoota qulqulluu barattootaaf kennaa jiru leenjisaa Abdul kan beekamtii isaa sadarkaa naannoo bira dabargee sadarkaa federaalaatti beekamu nama beekumsa qulqulluu gachee abbaa isaarraa barate kan abaarsa qabne jechuudha. Qulqulluu akkanaa kana qaxxita barsiisuma Abdul bira jira asuma akka argattan gamanaa siin dhaa'uu barbaanna nama barnoota qulqulluu kan akka isiniif kennuuf aarsaa guddaa kafalee saamuma Birraa Usmaanis as gidduu keenyatti argama barataa kana isaatu leenjisee as nuuf kaa'ee barataan isa biraa eebbaan mootummaa biraa hayyama ragaa guutuudhaan kan beekame hanga sadarkaa federaalaatti isa biratti ilmaan keenyaa barsiifamuun jira. Kanumatti aansuudhaan barattoonni gara waltajjiitti seenaa jiranii obbita kan irra deebi'aa